Barattoonni kutaa 12ffaa akkamitti yuunivarsiitii filachuu qabu? Akkam jirtu hordoftoota koo kabajamoo? Baga gara Firaa Tiitooriyaal dhuftan. Har'a viidiyoo kana keessatti barattoonni kutaa 12ffaa akkamitti yuunivarsiitii filachuu danda'u kan jedhu irratti mari'anna. Yuunivarsiitii filachuun murtoo jireenya keessan keessatti baay'ee barbaachisaadha. Barattoonni hedduun maqaa yuunivarsiitii qofaan murteessu. Garuu filannoo sirriin fedhii fi kaayyoo keessan irratti hundaa'uu qaba. Viidiyoo kana keessatti kutaawwan sadiitti gargar qoonnee ilaalla. Kutaa jalqabaa keessatti akkamitti yuunivarsiitii sirrii filachuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Kutaa lammaffaa keessatti immoo yuunivarsiitiiwwan damee garaagaraatiif filannoo gaarii ta'an ilaalla. Kutaa sadaffaa keessatti immoo dogoggoroota yeroo filannoo irraa of eeggachuu qabdan ilaalla jechaadha. Mee haa jalqabu. Kutaa jalqabaa keessatti akkuma dura isiniin jedhee akkamitti yuunivarsiitii filachuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Dursa fedhii kee beekuu qabda jechaadha. Yuunivarsiitii filachuun dura fedhiin kee maalidha kan jedhu beekuu qabda. Akkuma kanas immoo dandeettii kee beekuu qabda jechaadha. Kanarra dhaabbannee muummee barnootaa fedhii fi dandeettii keenya wajjin wal simu filannaa jechaadha. Fakkeenyaaf dandeettiin koo fi fedhiin koo namoota gargaaruu fi baayoloojii yoo jaalatta ta'ee damee fayyaa filachuun qaba jechaadha. Inni gara biraa herreegaa fi fiiziksii yoo nan jaaladha ta'ee dandeettiis nan qaba yoo ta'ee injiinaringii filachuun qaba jechaadha. Barreessuu, dubbisuu fi seera yoo nan jaaladha ta'e immoo saayinsii hawaasaa filachuun qaba jechaadha. Daldalaa fi diinagdee yoo jaalatte immoo biizinesii fi ikoonomiksii filachuu qabda jechaadha. Hiriyyaan kee waan filateef qofa atis filachuu hin qabdu. Sababni isaa dandeettii hiriyyaan kee qabu ati qabaachuu dhiisuu dandeessa waan ta'eedhaaf. Lammaffaa irratti maqaa qofa osoo hin taane qulqullina barnootaa ilaaluu qabna. Yuunivarsiitiin tokko damee tokko irratti cimaa ta'uu danda'a. Damee biraa irratti garuu giddugaleessa ta'uu danda'a jechaadha. Kanaaf damee hunda irratti yuunivarsiitiin tokko cimaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf damee ati barattu san irratti cimaadha moo cimaa miti jettanii gargar baafattanii ilaaluu qabdu jechaadha. Inni gara biraa qulqullina barnootaa inni kennu ilaaluu qabdu. Qorannoo fi hojii qabatamaa yuunivarsiitiin sun qabu yookiin immoo kennu beekuu yookiin immoo qorachuu qabdu jechaadha. Osoo yuunivarsiitii sana hin filatiin. Sadaffaan immoo meeshaalee barnootaa ilaaluu qabdu. Fakkeenyaaf laaboraatoorii gaarii qabaa kan jedhu ilaaluu qabdu. Mana kitaabaa gaarii qabaa kan jedhu ilaaluu qabdu. Kompiitaraa fi intarneetii gahaa qabaa kan jedhu ilaaluu qabdu. Akkuma kanas immoo leenjii qabatamaa ni kennaa kan jedhus ilaaluu qabdu jechaadha. Kun hundi barnoota keessan fooyyessuu keessatti gahee olaanaa qaba waan ta'eedhaaf. Arfaffaan immoo carraa hojii gara fuulduraa yaaduu qabna jechaadha. Yuunivarsiitii filachuun dura carraa hojii gara fuulduraa ilaaluun dirqamadha jechaadha. Fakkeenyaaf addunyaan keenya akkuma beekamu gara teekinooloojiitti deema. Carraa gara hojii gara sanii jiru fayyadamuu qaba jechaadha. Yookiin immoo gara teekinooloojiitti waan nageessu yookiin immoo isaan wal qabatu barachuun qaba jechaadha. Akkuma kanas immoo leenjii qabatamaa achirratti argachuun qaba. Qorannoolee gahaa achirratti argachuun qaba jechaadha. Akkuma kanas dhaabbilee wajjin yuunivarsiitii filachuuf deemu sun walitti dhufiinsa qaba yookiin immoo walta'iinsa qaba kan jedhullee ilaaluun qaba jechaadha. Akkuma kanas yuunivarsiitii sana barattoonni eebbifaman akkam carraa hojii argatu yookiin immoo salphaatti hojii argachuu danda'u kan jedhullee ilaaluun qaba jechaadha. Inni shanaffaan immoo bakka yuunivarsiitiin jiru ilaaluudha. Yuunivarsiitiin sun eessatti argama? Naannoo yuunivarsiitiin sun jiru ilaaluun baay'ee murteessaadha jechaadha. Haala qilleensa isaa, geejjiba isaa, nageenya isaa, baasii si barbaachisu kana ilaaluu qabda jechaadha. Qilleensi isaa siif mijataa ta'uu qaba. Geejjibni isaa si rakkisuu hin qabu. Haalli nageenyi naannoo sana jiru akkuma kana gaarii ta'uu qaba jechaadha. Akkuma kanas baasiin guyyaa guyyaatti ati baastu isa kanas ilaalcha keessa galchuun baay'ee murteessaadha jechaadha. Kutaa lammaffaa keessatti immoo kan ilaallu yuunivarsiitiiwwan gaarii damee garaagaraatiin gargar qoonnee ilaalla jechaadha. Fakkeenyaaf damee fayyaa irratti yuunivarsiitii beekamoo ta'an keessaa muraasa isaanii kanan sirriitti mutaa jechaadha. Addis Ababa yuunivarsiitiin, Jimmaa yuunivarsiitii, Haromayaa yuunivarsiitii, Gondor yuunivarsiitiin, akkuma kanas immoo Hawaasaa yuunivarsiitii fi Maqalee yuunivarsiitiin damee fayyaa irratti yuunivarsiitii beekamoo keessaa isaan muraasadha jechaadha. Damee fayyaa keessaa immoo isa kamirratti baay'ee beekamu yoo jettan meedisinii, narsingii, faarmaasii fi pabliik heelzii irratti baay'ee beekamoodha jechaadha. Inni gara biraa immoo yuunivarsiitiiwwan injiinaringii fi teekinooloojii irratti filannoo gaarii ta'an yookiin immoo beekaman.
አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ፣ አዳማ ሳይንስ ኤንድ ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ፣ አዲስ አበባ ሳይንስ ኤንድ ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ፣ ባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ፣ ጅማ ዩኒቨርሲቲ፣ ሀሮሚያ ዩኒቨርሲቲ isaan kun damee injineringii fi teeknooloojii irratti baay'ee filatamoodha jechuudha yookiin immoo beekamoodha. Muummeewwan isaan barsiisan yookiin immoo injineringii fi teeknooloojii kun kamidha jettan immoo elektirikaal injineringii, siivil injineringii, makaanikaal injineringii, kompiitar injineringii, sooftiweer injineringii fi kanneen kana fakkaatanidha jechuudha. Saayinsii hawaasaa warri baratan yuunivarsiitiiwwan gaarii ta'an kamidha yoo jettan Addis Ababa Yuunivarsiitii, Bahar Dar Yuunivarsiitii, Jimmaa Yuunivarsiitii, Haromayaa Yuunivarsiitii, Yuunivarsiitii of Gondar isaan kun baay'ee beekamoo fi gaariidha jechuudha. Muummeewwan isaan barsiisanii fi baay'ee beekamaa ta'an kanneen akka seeraa, ikoonomiksii, poolitikaal saayinsii, saayikooloojii, sooshooloojii, joornaalizimiin kanneen isaan barsiisan keessaa muraasadha isaan kun jechuudha muummee isaan barsiisan. Inni gara biraa qonna irratti yoo jettan qonna irratti kanneen filannoo gaarii ta'an Haromayaa Yuunivarsiitii, Hawaasa Yuunivarsiitii, Bahar Dar Yuunivarsiitiin baay'ee filatamoodha jechuudha. Inni gara biraa immoo biizinesii fi ikoonomiksii irratti yuunivarsiitiiwwan gaarii ta'an biizinesii fi ikoonomiksii irratti Addis Ababa Yuunivarsiitii, Jimmaa Yuunivarsiitii, Haromayaa Yuunivarsiitii, Bahar Dar Yuunivarsiitii, Hawaasa Yuunivarsiitiin baay'ee filatamoodha jechuudha. Isaan kun egaa dameewwan barnootaa irratti gargar qoonnee yuunivarsiitii kan haala kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha yookiin immoo filachuu dandeenya. Kutaa sadaffaa keessatti immoo kan ilaallu dogoggoroota barattoonni hedduun hojjetan. Dogoggoroota kana irraa of eeggachuu qabdu jechuudha. Hiriyaa hordofuun filachuudha. Hiriyaan keessan yuunivarsiitii tokko filate isinis isa filachuu kun dogoggora guddaadha jechuudha. Sababni isaa inni dipaartimentii filateef qaba dandeettii isaa ilaaletu filatee jechuudha. Isin immoo dandeettii san qabaachuu dhiisuu dandeessu, dipaartimentii san irratti cimaa ta'uu dhiisuu dandeessu jechuudha. Isin kan laaluu qabdan dandeettii keessan, fedhii keessan ta'uu qaba jechuudha. Inni gara biraa maqaa yuunivarsiitii qofa ilaallee murteessuu yookiin immoo filachuudha. Yuunivarsiitiin baay'een maqaa isaanii beekamoo ta'an gosa barnootaa hundarratti cimaa ta'uu dhiisuu danda'u jechuudha. Kanaaf isa kanarratti illee of eeggannoo gochuu qabdu jechuudha. Maqaa qofa laaltanii filachuu hin qabdan jechuudha. Akkuma kanas immoo fedhii fi dandeettii ofii dagachuudha. Fedhiin koo maalidha, dandeettiin koo maalidha kan jedhu sirriitti beekuun qaba jechuudha. Ani herreegaa fiiziksii irratti nan danda'u ta'e fayyaa seenuu hin qabu jechuudha. Injineringii seenuu hin qabu. Akkuma kanas immoo baayoloojii fi nama gargaaruutti baay'ee fedhiin qaba yoo ta'e fayyaa seenuu hin qaba jechuudha. So haala sanaan ilaalee filachuu hin qaba jechuudha. Inni gara biraa carraa hojii gara fuulduraa qorachuu dhiisuudha. Fakkeenyaaf addunyaan keenya gara fuulduraatti gara teeknooloojiitti deemti. So isa kana ilaalcha keessa galchuun qaba. Addunyaan keenya garamitti deemti? Karaa kamiin carraan hojii banamaa deema kan jedhu ilaaluu qabdu jechuudha. Inni gara biraa ogeessotaa fi barsiisota mari'achuu dhiisuudha. Ogeessotaa fi barsiisota mari'achuu dhiisuu. Sababni isaa yuunivarsiitii kamtu gaadha kan jedhu sirriitti beeku. Akkuma kanas immoo yuunivarsiitii kamtu gaadha kan jedhu hin beeku. Akkuma kanas dipaartimentii kamtu gaadha kan jedhu hin beeku jechuudha. So isaan nutti himuu danda'u jechuudha. Isaan gaafachuu qabna jechuudha. Yuunivarsiitiin hundarra beekamaan yeroo hunda filannoo hundarra gaarii jechuu miti. Filannoo gaariin isa kaayyoo kee deeggaru, barnoota qulqulluu kennu, muuxannoo hojii siif uumu, egeree kee ijaaruudha jechuudha. Milkaa'inni kee immoo ciminaa fi of kennuu kee irratti hundaa'a jechuudha. Yuunivarsiitii filatte qofaa irratti miti jechuudha. Viidiyoo kana waan ilaaltaniif galatooma. Yoo isin fayyade laayik godhaa. Chaanaalii Firaa Tiitooriyaal sabiskiraayib godhaa. Hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Gaaffii yoo qabaattan koomentii keessatti naaf barreessaa. Viidiyoo itti aanu wal agarraa. Nagaatti.